obboleessa nuun salphachiisina nama raggata gaddeemtanii jaarraa fi wanni walitti hin fidina maayikii walitti hin naqina isin aanaqaan naqu diqaalaa ilmaan diqaalaa na aarsitan wallaahi lajim na aarsitan obsanuu fixachiisaa jirtanii bar obsanuu dhabsiisaa jirtanii bar waan ani dalayni waan ati nama miidiyaa kana beeku namni miidiyaa fayyadamu akkami jaarraa fi waan miciyyoo walitti fidanii walitti hiitan waan namni hin jara keenya ajaa'iba waan kana mee oromoo taajjaba mee taajjaba maaltu jaarraa fi miciyyoo tan walitti fidi maaltu alii birraatti fi si walitti fidi maaltu walitti fidi namuu mataa matatti qabsaa jechuu mataa matatti nama arrabsaa jechuu dhimma keenya dhimma jaarraatiif dhimma alii maaltu as keessa galche maaltu walitti fidi maaltu walitti naqe mee laalaa isin mee ajaa'iba yoo nama jibbitan waan nama jibbine haasawa yoo nama jibbitan nama jibbine jibba namaa qabna nama kana balleessuu feena nama kana jiraachuu hin barbaanne nama kana arguu hin barbaanne nama kana dhaga'uu hin feene yaati himadha kallattii baa himadha fafakkeessitanii seenaa namni hin qabne jecha namni hin qabne nama irratti hin oofina nama irratti hin faalina ofii faalamtanii ofii dibamtanii ofii ergamtanii nama akka ergattan hin barbaadina never namni baroomsa qaba namni hubatee deema jaarraa 21 keessa jirra akkamitti waan namni dalayne dalaga gadi galoo namaa xiqqaattota namaa jechuudha bar nama harka ofii nyaatu jechuudha bar nama of kutee of cicciree alagaa of kennu jechuudha bar isin diqaalaa ilmaan diqaalaa yaa minal dayyuus yaa minal dayyuus yaa minal dayyuus arabni junsun isini bar ummata fuulan qabne ummata qalbiin qabne ummata sammuu qabne ummata deemuu malee nyaachuu malee maaliif akka jiraattu hin beekne maaliif akka hubattu hin beekne maaliif akka dhageessu hin beekne yaa hoolaa maquma harargee guddaa balleessan isin haa balleessu dayyuusa yaa minal dayyuusa yaa ilmaan wasakaa yaa ilmaan harree isin ilmaan harreeti bar yaa ilmaan harroota yaa najisa muka duuba teessanii albaatan yoom takkaa fuula nama as baatanii haasoftan yoom takkaa bakka namni jiru nama tumtanii beektan akkamin nama du'ee fi nama jiru walitti hiitan isin yaa diqaalotan yaa najisa kan qabne ummata of dibbee yaa'u ummata qaaman qabne ummata qalbiin qabne ummata sammuun isaanii furri ummata hin yaadne ummata hoolaa ummata minal daabuq jedhaniin kana bara ummata daabuqaa kan ummata daabuqaa of hin beeknu kan tortortuu akkan qabne sanyiin teessan isin najisa nama gandi isaanii eeggaruu dadhabe ergachuu dadhabe nama baxraana hateebe ka zinaa dalage ka waan hin taane godhaa dhufeetu biyya namatti waan hin taane dalagaa deemaa jechuu maa nama jeetan jara keenya beekaatti wal dhiisu jira yaa jara keenya waliin xiqqeessinu wal cabsuun gaarii miti wal qusachuun bareedaa walii obsuun gaariidha jenneeti waa hunda obsaa turre jechuu waa hunda dhageeffachaa turre jechuu akkamiin namni sammuu qabu namni yaadu namni nyaatu namni dhugu namni deemee fincaanu obboleessoo akkamitti rabbii isinuu uume sodaadhaati jaarraa fi miciyyoo akkami walitti obboleessoo akkami fakkeessanii miciyyoo tana sababa jaarraatiin fakkeessanii oromoo ta'aniif oromoo harargallee nama wallaalaa waliif fidanii akka uummanni kun waliif bu'u akka uummanni kun micoo tana cabsu akka miciyyoo tana hamileensii buutu akka micoon tun hamileensii cabdu never ever sabni dammaqee jira sabni hubannoo qaba sabni baroomsa qaba sabni laalee isin harkaa bar isin caalaa namni miidiyaa kana baranne malee isin caalaa beekumsa qaba wallaahi nama beekumsa qabu kumaatamaan tiitookii kana keessa ciisaa jechuudha ol bahee haasa'uu hin barbaadu akka keessanitti afaan xurii kan haasa'uu hin barbaadu harki isaa harka xurii ta'uu hin barbaadu malee namoonni baay'ee jira oromoo kumaatamaan nama dhalchee qaba nama beekaa fi hayyuu fi hawaatiin xalu oromoo tana keessa kumaatamaan jira jechuudha dubartirraa hanqa dhiiraa jechuudha dayyuusa beekaa isin dhageeffataa jiran maqaa isin walitti naqxanii walitti laayxanii kaasanii haasuutan kana dayyuusa mee akkamitti namni yaadu namni sammuu qabu namni waa beeku akkamitti miciyyoo tanaajiif jaarraa waliin naqa jara keenya mee ummata kiyya of taajjabaa isin mee of taajjabaa maquma miciyyoo tanaa cabsinaa miciyyuma tana kuffifnaa nama rabbiin gaqqabu rabbiitu ol qaba jara keenya namni rabbiin gaqqabu rabbiin ol qaba jechuudha isin gaduma qabna yaati deema ofii gaqqabamtan ofii caqabamtan akka barbaaddan ofii taatan jechuudha sii galaami sabboon hanqam takka tiiktook sirra gubate hanqam takka miidiyaa kanarraa badde fooloon kee eessa jira of laalime of taajjabi histii ati yaaddu sharrii ati yaaddutti waan kana si godhaa deemaa jechuudha sharriin yaadin yeroo dhageettii qabdutti yeroo hubannoo qabdutti hawaasa si jaallatu faana dhaabbattee gaafa deemtu hawaasumaan beenillee ifi qabii
turan jirtu bar maa nu tokkeessit guddoo arargee waa arrabse jan guddoo arargee waa xiqqeesse jan guddoo arargee kana godhe jan rabbi sinaa xiqqeessu abonuun xiqqeessina rabbi jaa hay gaafa ijoolleen waa arrabsitu isin maal bileeso hin saalfattanii yoom barattan yoom hubannoo qabdan yoom nama dhageessan yoom beeytan yoom akka nama yaaddan sa'aatii namni Oromoodhaan wal gorsa janitti isin Oromooti xiqqoo yaa balleessu jirtan isin haa balleessu lafarraa nu xiqqeessitanii nu xiqqeessitan nu salphiftan rabbi isin haa salphisu wallahi rabbiin nama karaa rabbiin nangarsiifne ummata hoolaa kana malee namuma akkanaa kanaan na aarsan namuma akkanaa jarana koppiliin sheer godha shaba kan naqabaa jira koppiliin baattan ummanni Oromoo kan musliimaa yoo waan kanarraa barachuu baattan ganaa hin barattan zalaalamitti illee hin barattan zalaalamitti illee hin hubattan jechuudha zalaalamitti illee uummata kan faamtan jechuudha zalaalamatti illee waa takka hin hubattan jechuudha rabbi sodaadha jara keenya mee gochoota jarri kun dalage ilaala siyaasa jarri kun fayyadame ilaala nama Oromoo tana hadood of bira kutee qaama ofii bira kutee maatii ofii bira kutee saba kana yaadu gaddeebianii ni cabsina janii gootota Oromoodhaa kan Oromoof wareegame kan Oromoof aarsaa kabale isii waliin naqanii feemasa Oromootu waan kana dalage intala Oromoo waan kana dalage intala Oromoo waan akkanaa dalage maayikii waan kana godhe janii waan mi'iyyoon tun hin qabne gootan abadan aabidiin rabbii ol qabe yoo gaddeebise alatti ilmi namaa nama deebisuu hin danda'u filoorsii meeqatti dhabde maqaa Oromooti meeqatti taa turte maqaa Oromootiin hangam xiqqaachaa turte maqaa Oromootiin hangam cabaa turte hawaasa kanaa miti rabbiitu ragaa baafi jechuudha rabbiin ragaa baaf rabbii isii uumee lafa kanarra jiraachisee ragaa baafi jechuudha maa wal sobna waan rabbiin ragaa namaa bu'u jira keenya miiliyoona 3 olitti dhabde bartii tokkon miiliyoona 3 olitti dhabde naftanyaadhaan harargee miiliyoona naftanyaa jala yaatu tanaa waliin dhabde jechuudha namni biraa irra gubaan ture naftanyoota harargee keessaatu mixiyoo tana balleessuu barbaadan jechuudha balleessuu hin dandeessan hawaasni Oromoo miiliyoonni 70 jirtan fooloo godhaa deema ammallee fooloo godhaa namni sagalee kokona dhageessan sheer godhaa hunda biraan gaafa fooloo godhaa haa guddattu haa gubatanii haa du'anii haa mukattiif kaanii yoo barbaadan kaara baanaa ibajjeessanii dhumaa deema hin dhumtanii jechuudha ganaa baddanii jechuudha maa namatti hinaaftan maa namatti hinaaftan maa nama xiqqeessuu barbaadan saba maa qaqqabuu barbaadan ummata rabbiin abaari isin haa abaaru naftanyoota harargee keessatti dhalate naftanyoota sadiin isaanii naftanyaa keessa guddatte nama namaan quudhine nama jalan deemne nama namaan dhageenye nama namaan hubanne abu'aan ummatuma akkam keessatti dhalanne yaaki nama of ganda ofiin kabajin nama ganda ofiin jaalan nama dubartii ofiin jaalan gabbaatanii dirqamaan akka harka laagaa akkana nu geessatanii akka nuti nama arrabsinuuf akka nuti wal xiqqeessu nu godhuu jirtanii jechuudha isin haa xiqqeessu ummata bocola akka hin qabne ummata horii beekaa miidiyaa kanarratti isin dhiibna bara maal akka ta'aa turtan maal akka dalagaa turtan isin beekna bara maal akka ga'een keessan maali eessa fincaantee jiraatta maal nyaattee uduanta wal beekna bara hattoota haadha rawu naftanyoota hattu maal akka isin namni ganda ofii gandatti dhalate maal akka dalinu wal beekna jechuudha maal akka hojjennu wal beekna jechuudha maalummaa namaa walii beekna jechuudha hudduu walii beekna jiran of kabajaa tattaa naftanyaaf isin malee namni micoota irra duulu kutaa takka keessaas baasa jimmaan ni jaalatti arsiin ni jaalatti wallaggaan isii tan lubbuu si kennitiif aarsaa itti kafalti shawaan akkasii itti kafalti walloon akkasii jaalatti maal isin maal taatan isin ummata of nyaatu harka qaama ofii qiniinee kutatee nyaatu yaa ilmaan haraam yaa mila haraam ilmaan haraamii barisin yaa sharmuuxota hattuu isin dhiisaa jirra isin kabajaa jirra sabni isin laalaa jira bar waan isin dalagaa jirtan hinaaffaa namni adoo namni rakkoo qabaate guyyaa tokko lama nama komatee nama firaa dhiisaa bar sa'aatii 24 amata dhufurraa guyyaa dhufurraa baatii dhufturraa mitiyyoo maayikii muxxeen isin hasaltu ummata jinni afaan baaldiidhaa kan daarota akka hin qabne hoolayyi of hin beekne ummata of hin beekne nama jaartii akkatti bulchu wallaalee jaartiin jalaayaati diqaalota harmallaa harargeeti bootuni tunnuu mito beleeso harmallaa naftanyaati jarri harmalloota naftanyaati Oromoo jaalatan jibbitan nu dhagaa harmallaa harargee keessa dhalattee guddatte taafaan harargee haasottu tan naftanyaan dhalchitee nu jeequu jiraachuu hawaasni harargee naga qaba hawaasni harargee nama jaalata hawaasni harargee ulfina sii kenna hawaasni harargee bakka sii kenna hawaasni harargee bakka taa'urraa sii ka'ee bootaa si teessisa obboleeso nuti dayyuus akkanaa hin agarre harkuulleen teenyu maqaa nu keessaa fuutan akhi rabbi isin haballeessu maqaa nu nyaatanii bara Oromoo ol yaa'u jirtu hawaasa ol deemu jiru maqaa xiqqeessu jirtan jechuudha sheekotii meeqa aalima meeqa beekaa meeqa hayyuu meeqa maqaa keessaniin dhabaa irra jechuudha hangaasaa bira namni asirraa balleessi namni asirraa akka hidhamu ta'e namni akka asirraa waa ta'u ta'e isintu godhee bara isintu godhe
أرسي تدولة ولا قات تدولة جنبا تدولة إذن هو لجي أو بين تأوف جلاياتي أو نياد يا إلمان زنا يا إلمان ديكالا يا إلمان هرّي كوتيو أو بين نم ميجرا خلول باسا كوتا ميكا برتيان نما بروم سان كابني بار نما وبنون كابني أو ديك تو كم وارو فيبر وانو تكوير وارو فير نتو كيسي والله رفير نتو كيسي يرغن نما ومان بينيس كاكت ميديا فجدمون بينيس كبروم سان كابني كاكوتا لما سديك أريبي ياديمي وجهو ولو كتيسيچو أبو ميديا خنمو وام ميديا تيك توك نغوتيمو واميك أولي في الدو واميك أولي تيتي مكان ناتي والله لذيذ والله سلا دنداني نما بروم سان كابني كيسا باسني باية تولاجو نمني بروم سان كابني سلا كيسا دابتي ميديا كوني تول أورومو ليني تولاجو جلا نفتنيان دالكيتي نفتنيان غوديدف نفتنيان رابيتو سبا خانا تكيسا جير سبا خانا إيجوم ساجير أنا منسان موغابو أكامي سلالي سغليتا تيين نمرقات أورومو ربي جا سلالي مبالي سلالي نرر جبر سلالي جمبر سلالي نرسيبر يا ديكالو تهاررو أورومو كل بر أمتا كل بر كوما تمان أرسا بيك سلالي دابرتا أنجالو لنت غوتا ميكا دالت هجو ميكا بقلتي ميكا تنواجر أوبلي زغيا بيكا والدي ساجر دابر يا ندو أمتا ندو نجن نما ندو رايا دويتو ندو سيمبولتون غاري توريس لاسين فنچان ندو دوكو قبدان توريسين ديكالو تهاررو ilmaan haram jechu ya ilmaan haram ya ilmaan abbaan haram irraa fuudhee dhale jechu hattoota beekaa isin dhiibna bar beekaa ooftanii harka kana laagaanu keessan jechu laagaanu keessan bakka nu jalaa fixxanii bar dubartii lar argee isin jalaa tattaafatti barreessiti mutti haadhateeti jettani intala oromoota si qabduun tawanni kun sirrii miti dhaabbadhu obboleessa kiyya dhaabbadhu kasin ta'ini jettuun usbada mutitti usbada jinnitti usbada dabuddu aboo rabbiin isin abballeessu lafarraa wallahi rabbiin isin haaballeessu nama jaartii akkatti qabatu wallaale nama oromoo arargee waliin akkatti jiru wallaale nama sabboonummaa akkatti hin beene wallaale akkamin lubbuu qabdu namni sammuu qabu namni maraatin kan nagaya qabu kan tasgabbii qabu rabbii isinuume sodaadha akkamin jaarraa fi waan fokkotaa jecha fokkotaa maqaa badaa kan akkamitti namni miidiyaa rakaa rabbii jaa namni kamin miidiyaa rakaa akkamitti suuraa isaa barbaadee akkamitti fidee rakaa يا ديكالتيك يا نجسة كل أبان كل تناتي كل يا المول دلتو راجتو يا المول دلتو تاكدلتو قتيسة فين جانتوسين أكدلتو تقتيسة فين جانتني جتو يا نجسة من النجس يا المان نجسة يا المان ديوسة يا المان الروتا جتو إذن نما أفان كمين نما دبتن أفان كمين هازويتن أفان كمين دبتن أفان كمين هازويتن يا المان هريا كبيت هازويتن namni kamitti maqaa fokkotaa ilmi dhiiraatu duubara deemee qaanfachaa waaju kan namni waan hin taane keessa galee namaan jiru akkamin namni hayyuun raqa namni kami gootan raqa namni kamin nama amantaa qabu raqa rabbii jara keenya mee akkamika harka kamtu nama barreessa harka kamtu namaan ja'a oromoo mee harka kamtu namaan ja'a mee akkamitti namni of hin beekne wallaalaan dhufe kan miidiyaan isaaf haaraya dhufee akkamitti goota oromoo raqa bara obboleessa goota oromoo ta'u irraa dhalannee bar yaa najisa tawalwaalle ummata qalbii hin qabne ummata sammuu hin qabne jechuudha ummata dhaltuun irra yaaddee sammuun teessan sammuu harree taatee arabni si saleessi yaadatu jiru jechuudha biyya kana keessatti yaa hoola mee isin dhiiraa gabbaa bakka kanaa jirra koota nutumaa jaa mee koota bakka namni jiru koota haasaa nama bira tattaa diqaalota haadharoo muka duuba tetteessanii abaan bantanii jechuudha ilmaan hoolota ilmaan harroota jechuudha yaa harrootumaan been yaa ummata tawalwaalummaa keessan sabni kun isin jala bare oromoon sikkoo isin jala barte ummanni jimmaa isin jala bare ummanni harargee bare ummanni wallaggaa bare siyaasni keessan dayyusummaan teessan ilaalchi keessan dadhabaa akka keetii jechuudha ka akka keessanii warra waldaarii deemu garee maafiyaa tan namni maallaqaan ergu tan namni maallaqaan jechan ta'an itti hojjechiisu tan namni maallaqaan olii gaxoofu ta saba ofii dabarsitee diinaa kennitu yaa diqaalota hin boo'ina kompiiliingi shirraa godha wallaahi laziib diqaalaa tana likiskisaamii tana ummata of jalaa bade ummata of wallaale ummata hubannoo hin qabne kana likkii goonee itti himnaa jechuudha likkii goonee sirrii walitti himnaa jechuudha dayyuusa hoolaa namni olii gad ergatu mee wallaahi sabboonaa fi jaalibsaan faan dhufee amma maallaqa irratti hin kennine akka namni arranfamu akka maayikiin xiqqaattu akka waan ni hojjetamu kun hundi maallaqaan bitame dhibbattiin isinitti himaa jechuudha akka maallaqaan haasawaa jiran akka maqaa harargeetiin haasawaa jirre akka jaalala harargeen qabne dhibbattiin isinitti himaa jechuudha jaalala harargeen qaban jaalala oromoon qaban jaalala namummaan qaban jarri wasaka zaliin isaanii wasaka
يا إلمان وسكا يا إلمان قد قلو يا إلمان ديكالا يا إلمان نجسة يا إلمان حرام يا إلمان حرام يا ملل حرام حرام الرادو تنبر نمني حلال دلتي نمني سبون ما دلتي نمني سبان سا حيو نمني أبان سا بيغا نمني هاتي سا بيتورا أرجع تنتاري مكا هاتي سا قبضو مكا أبان سا قبو في دمي دران كاو بريسو جرخين ولا waa hubadda oromoti walaala waatil mama yaro hazun yaro dubban maal tunarra bareeda maal tunarra fakkaata maalin hojjechuu qaba sabni kun maalin na jaallata sabni kun maal la jibbaja obbara dura namni siyaasa waa dalaguufi ajanda waa dalaguufi akkaataa ilaalcha miidiyaatti wallaalu dhabuufi annaan galle jara keenya naan galle wallahi lazib naan galle oromoti naan galle nama hanqan takka hubannoon qabne kanaan na aarsaa jechuudha nama sammuun qabne kanaan na gubaa jechuudha nama of duuba maayyimii ofii gadi ilaalu nama maallaqaan ganda ofii xiqqeessu nama maallaqaan saba ofii dabarsee namaa kennu nama maallaqaan bitamee abbaasaa ajjeesu nama kanaa jechuudha jara kanaa jechuudha bitamtu hoolayyii fincaan nafxanyaraa dhufte jechuudha namni oromoo ta'e harargee maal akka ta'e sabaa miti diinaa beeka bara sabboonummaa harargee sabaa miti nafxanyaan tolchitee bareechitee sitti himti warra bishaan kadhatu aanan sobaasu warra aanan kadhatu daa'ima sii kennu barisi diqaalota haararoo ilmaan hattu warra hinaafaan sammuu kutte hinaafaan mudhii kutte namni guddachuu namaan